وعيدا لأهل الإسلام يأتي بعد يوم عرفة الذي يؤدي الحجاج فيه الركن الأعظم من أركان الحج، كما قال صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، ويوم عرفة هو يوم العتق من النار، يعتق الله فيه من وقف بعرفة ومن لم يقف بها من المسلمين ممن تقبل الله توبته وصلحت أعماله ونية. فلذلك صار اليوم الذي يليه عيدا لجميع المسلمين في جميع أمصارهم من الحجاج وغيرهم لاشتراكهم في العتق والمغفرة في يوم عرفة، كما اشتركوا في المغفرة والعتق من النار يشتركون في هذا اليوم الذي يتقربون فيه بذبح القرابين من الحدي والأضاحي. فالحجاج يرمون فيه الجمرة ويشرعون فيه التحلل من إحرامهم ويقضون تفسهم ويوفون نذورهم ويطوفون بالبيت العتيق. وأهل الأمصار يجتمعون على ذكر الله وتكبيره ويؤدون صلاة العيد في جمع حاشد وفي صعيد واحد، ثم يذبحون بعد ذلك ضحاياهم والأضاحي. أيها المسلمون، سنة إبراهيم ومحمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، فإن الله سبحانه شرعها لإبراهيم حين فدى ابنه الذي أمره بذبحه امتحانا له، فبادر بامتثال أمر ربه فلما أسلم وتله للجبين. Obboleeyyan muslimaa, iidi har'aan tanaa iida guddoo jechuudha. Iida hajiidhatiin beekamtu jechuudha. Isiin guyyaa kanaan Rabbiin isin gahuudha irratti Rabbii keessan galatoonfadha. Isin tun ni'imaa guddoodha. Guyyaan keessan kun guyyaa hajjii guddoodha ta'uu beekaa nuun ja'a gorsi har'aan tanaa. Allah subhaanahu wa ta'ala iida muslimaaf Rabbiin godhe. Iiddi muslimaa cufti isiidha eega rukni arkaana islaama irraa ta'e geggeeffannee dhufti jechuu. Tun har'aan tana eega muslimtoonni hajjii guyyaa kaleessaa Arafa dhaabbatanii. Guyyaan Arafaa guyyaa keessatti Rabbiin namoota hedduu ibiddarraa bilisoomsu, guyyaa keessatti Rabbiin bu'iinsa isaan malaa ta'e bu'ee achi guyyaa san keessatti ummata muslimaa saniin dhaaddatu. Guyyaan Arafaadha. Guyyaa keessatti ummanni muslimaa Rabbiin ummata muslimaa hedduu irratti Rabbiin toobaa deebu, warra dirri Arafaa keessa dhaabbatee fi warra biyyaa hunda irratti jechu. Kanaaf jecha guyyaan kun, guyyaan Arafaadhatti guyyaan aanu, guyyaa iida muslimaa ka cufaa ta'e jechuudha. Warra biyya jiru hundaaf, hujjaajota hundaaf, Rabbiin hujjaajotaa fi namoota isaan hin ta'in hunda akka wal sharrakaniif jecha Rabbiin iida Rabbiin karaa nuu godhe, obboleeyyan muslimaa. Kanaaf jecha guyyaa kana keessatti wanni dalagamuu qabu udhiyyaa qaluudha. Udhiyyaan ammoo sunnaa Nabi Ibraahiimi. Nabi Ibraahim Rabbiin hogguma ilma isaa Rabbiin qaluu irratti ajaje. Manaama Rabbii isa garsiisee, manaamni nabiyyootaa wahiidha waan ta'eef jecha ilma isaatiin wajji wal mari'ate. Ilmi isaatis, "Yaa abbaa kiyya, waan Rabbitti si ajaje hojjedhu," hoggaa inni je'een, Rabbiin booda isaa ilma isaa san qaliisa jalaa Rabbiin baase. Korbeessa hoolaa Rabbiin jechuudha isaa fi ablee isaa jidduu, mucaadha fi ablee Nabi Ibraahim jidduu Rabbiin fidee, bakka mucaa kanaa isa kana udhiyyaa godhe Rabbiin jeeni ajaje. Kanaaf jecha udhiyyaan gaafa san karaa godhamte jechu. Kanaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, "ما هذه الأضاحي؟" قال: سنة إبراهيم. قيل له: فما بالنا بها؟ Haalli keenya duuba isatti maali, maalirraa arganna jennaan, Rasuul alayhi salaatu wassalaam, "بكل شعرة حسنة." Cufa rifeensa jechuudha hoolaa isin takkaa diinagdee isin qaltaniitiin gaariin isinii ta'aadhaa je. Kanaaf obboleeyyan muslimaa, irra caaltu udhiyyaadhaa gabbattuu isii tagama maallaqaatii qaaliidhaati. Ammoo ta shari'aa godhamtu yoo rife hoolaa taate taphaatii jaallee ni taate. Yoo re'ee taate immoo tabara tokkollee ni ta'a. Horii yoo ta'e taamata 2, gaala yoo ta'e jechuudha kabara 5ti. Kanaaf jecha obboleeyyan, ta'iibii hin qabne, qulqullii bareedduu okkoltuun ta'ii, tabiilli cabaan ta'ii, ta'e jabolooqa hin qabne isii tanaatu jechuudha udhiyyaa qalama. Kanaafuu hoggaa isii qallus, "اللهم إن هذا منك ولك، بسم الله الله أكبر" jennee qalla. Hoggaa qallu, "بسم الله الله أكبر، اللهم إن هذا منك ولك" jennee isii tanatti hiyyannee qalla jechu. Yoo rifi irraanfannellee immoo rakkoo hin qabduu jedhe. Obboleeyyan muslimaa, عباد الله، إذا تأملنا ما تضمنته هذه الآية، guyyaa irraan tanaa kana keessatti Rabbiin guyyaa Arafaadhaa akka kalee keessatti Rabbiin diin islaamaa nu guute. Kanaaf obboleeyyan muslimaa, guyyaa kaarraa kana keessatti diin keenya guutan. Diin keenya irrina hin qabu, diin guutuudha. "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا" je. Mucaan tokko ka Yahudaa Umar ilma Khaxaabii dhufe, "Yaa Umar ilma Khaxaab, osoo aanni takka kitaaba keessan keessatti kataate nurratti buute, nuti silaa jambaan Yahudaa kun guyyaa san ayyaana godhannaa" jeen. Aayata tan baanta jeetu margaafate. "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Guyyaa irraan tanaa kana keessatti ani diin islaamaa isinii guute, ni'imaa tiyya isin irratti guute, ani islaaminaa isinii jaaladhe, gama diin isinii tahuutii jee Allah. Obboleeyyan muslima, sila ayanni kun osoo nurratti buute, jammaa Yahuda irratti guyyaa ayanni kun buute ayyaana godhanna jeen jennaan, Umar. Bari nuti guyyaa kan isin keessa buute beeyne, bakka isin itti buute illee beeyne. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaa Arafa keessa jiru buute. Guyyaa Jummaadhaa eegaa asriitii buutee jeen. Kanaafuu nuuf isa ayyaanaa jeen guyyaan kun. Kanaafuu guyyaan kun, obboleeyyan, guyyaa keessatti diin keenya guutan. Gaafa immoo ayanni kun buute, Abi Bakri ni boohe. Abi Bakri maaltu boochise jennaan, Abi Bakri diin Islaamaa ani isinii guutee Rabbiin jechuu kanaa boochise jedhan. Wanni guutame takka yalhaquhu naqsu, irinaati itti argama waan ta'eef jecha diin keenya irrate. Duraan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wanni nu keessa jiruuf diin tun hin guutaminiifi diin keenya eega guutame, nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam nu keessaa deeme jechuutu Abi Bakri boochisee jedhan. Kanaaf obboleeyyan Muslimaa, diin Islaaminaa dhaamu Rabbiin an diin isinii ta'uu jaaladhe jedhe. Diinii kana malee Rabbiin.